Yaa gogaa akka gartee horiitti gartee mishigir nyaatee wayyaa hojjetee qoonqootii itti hirta. Silaa ibidda fudhatee deemaa, shugguxii san fudhatee deemattaniimi isaaf shugguxii isaa kara karaan baasan. Waan fedhe haasa'u, ani dachee dhala waan hin ta'e beektan yaa uummata bocola. Baari isaa gatti dabarree karaa haqaa haa deebinuu jeetiin siif Ibraahimittis hime. Kunis gogogaan akka keetii caccabaan gartee fifuu caccabsanii harka kaanii fi miila kaan isaa caccabsanii, atis miilaa kan hundaa isa caccabsu kaa gurbaan waan haqaan deemuuf isa caccabsa. Isite yaa donqaa yaa darsa nama akkanaatiin si seeyan. Nama waan beekuun see baruggaa qoma dhiibdee na dura deemtu kanatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya, har'a waan ajaa'ibaatiin isin dhufna irra waa'ee dacheedha. Dacheen kun hedduu qooqee jira. Sirri sirriidhaan itti hima. Maaliif jennaan, aboo kalata nuutu jira, kalata siitu jira. Karaa nagaa deebii gurbaa kanaan bahar kanaan akka waliif fayyitu ta'ii jenneen jennaan dadhabnee irra amma maallee gabbee waan feete na godhii, waan feete fidii jechuun viidiyoo maraa haasawaa jira. Deebi'ee anallee arrabsaa jira. Bal'oo hojiin akkana taana, baara akkana goona, baara akkana tumnaa, akkana akkanatti itti dheeyna, hin sodaannu. Waan duraan naan jee ana immoo baaritti isin wajjin dhaqu, isin kijibtoota. Nama jechuun waan takkatti, waan kijibaa takkatti takka hoo waan takka eega namni wal lole karraa dhaabbachuu beekootu deemanii, isin waan takka hogguu irratti wal loltan, hogguu nama wajjin wal loltan irraa dhaabbachuu hin beeytanii, isin wajjin deemu siifi qobbootis kijiba baalagee hangana hin qabne. Innis ati baalagee isa daraniiti. Caccabee taa'u jira, qobbootuu caccabee taa'u jira. Maaliif waan haqa malee gartee baaritti deemuu fi baar caccabsee mana kaayee taa'u jira. Isallee dhiyoo tana dhaqeetumaan gaan sirri sirrii itti himee biraa deemee, atillee amma si hafe achi keetillee hedduun si gorse, dachee irraa deebi waan kanarraa. Duba gurbaa daabducha, gurbaa hashara nama geesseeti takkaana geessee na arrabsita. Taaguu namaan jaa. Kuni gartee gadhoonni micciirame gartee warri ka gartee mishigir liqimsee wayyaa hojjete. Gabbina kiyyaaf maashaallaan jettu, qaama kiyya qabaachuuf maashaallaan jettu. Ati mishigir liqimsite huccuu nyaattaa, mishigir nyaattaa, akka gartee horii mishigir nyaatuu gartee huccuu keessa dhumte, huccuu nuu sirraan toltu. Maal as deebitee bal'oodhaan waa jettaate? Nama bal'oo waajuu ati, nama bal'oo qeequ ati tortora kan qabne. Duuba ifi mishigir liqimsitee akka horiitti ifi huqqattee yaa gogogaa akka mukaa muka taatee deemu jirta. Maal firraa nama dhorkataan? Silaa goggogina kiyya kanaan firraa inni nama dhorka. Maarreedha hoggattu kana maal nama godhu dandeesse? As bahii firraa dhorka dhugaa dhugaa sitti himee bara. Aboo haqarra hin jirru. Atis haqarra hin jirtu, karaa haqaa deebii. Jeetiin dhugaa dhugaa sitti hime. Maaliif diddare? Yaa tortora akka namaan ta'in. Isin hojii sossoo'uu didee, isin hojii deemuu didee. Balloon dirreen tana dirri kana. As ba'a, waan balloo gootan godhaame, waan fiddan fidaame. Yaa kijibtoota hunda. Kophaa deemtanii nama irraa dhukuu dandeessanii, duraanis ana gaarfattanii ana cinatti qabdanii hojii deemtanii. Leebota hunda. An dhaabbee deemaa, nama irraa dhorkuta yoo dhorkuu dandeessan dhorkaaf irraa. Gurbaan kaanis sukkuumee mana galcheemi. Atis miilis sukkuumee manatti haasi galchu. Leebaa balaa hattoota. Hattoota, hattoota. Hattoota nama hattuu godhuu fedha. Bocolchicha balaa bocola. Bocola siin jee baaruu. Bocola barate, dhuguman bocola barate. Keessaa hoo dacheen bocola kaagaran qabne barate. Yaa dhukkaawaa. Ka gurra malee dhabame, gurra bakkootee deemuu malee. Bakkee balaa. Waan fiddumee fiddameus ballootti. Balloon gabbeetis dhufees biraas likki likkii teessitti hima. Xorxoora balaa. Nagee ol baatee balloon akkana maarreen noo deemuu didee, maarreen noo ka duraan wal mari'anne an akkanaan sisee akkam na seete, duba akkaan kijibatti soo dhiibadhu na seete, akkaan mujrimummaa duraan hojii irratti turre itti dhiibadhu si seete. Akka hojii sossoo'uu na feete si wajjin sossoo'u. Seeraa dhaabbeetin jira. Karaan duraan irra jiru sun karaa sirriitii miti. Karaa sirrii qabatee jira balloon. Kijiba dhiisee jira isin wajjin. Karaa duraan isin wajjin irra sun dhaabee jira balloon. Kijibtoota balaa. Nama ofiraa dhorkuu dandeessan gabbaa na achi ofiraa dhorkaa. Duraanuu na wajji yaatanii nama ofiraa dhorkinettanii akka caccabee gartee akka gartee Abiraam gartee caccabsanitti caccabtee taa'u teessatis. Baarkaa balaa. Yaa muka baala hin qabne muka baala hin qabne barate. Goggogaa akka mukaa. Xuurxuuraas bahiiti. Akka gartee na arabsu kanatti kootti yookaan likkii teetiin sitti hime likkii ta'e. Dhageesse? Fiidoo tana dhaggeeffadhu kunoo. Ta'anaa jecha martee jira keessuun gartee akka inni hojii deemu miti. Duraan wal marenne duraan si abdannee jaa Abiraamis. Maal na abdatta si hojii kijiba dhaaphes jedhaani. Hayi akkamittiin seera deemee waan badii hojii balleessan. Badiirraa dhaapheetan jiraani. Hayi isin sodaadhaan. Dhaqaa ofirraa dhorkaa gurbaan nama ofirraa isin dhorku. Dhukkee isin kaasee ofirraa isin dhorku. If bireera. Duuba waan naqeetu qabdaa balloon akkana jette. Goggogaa akka mukaa dhaabbatu yaa muka goggogaa balaa. As bahee ballootti yoo feetes an dhugaa sitti hima balloo waan godhatu dandeessuu hin qabdu. Gurbaa saqatti dabarree baarii saqatti dabarree karaa haqaa haa deebinuu jeetiin siif Abiraamittis hime. Kunis goggogaan akka keetii caccabaan gartee fifuu caccabsanii harka kaanii fi miila kaan isaa caccabsanii atis miilaa kan hundaa isa caccabsu kaa gurbaan waan haqaan deemuuf isa caccabsa. Yaa goggogaa akka gartee horiitti gartee misiggir nyaatee wayyaa hojjetee qoonqootii itti hirta. Duuba tache karaa irraa deebii kalaxa jirtaa irraa deebi jechuun kiyya jechuun gartee balloo as bahi arrabsiinsa dhufte. Habiibii kiyya akkuma feetetti natti hin dhuftu ture. Yoon isin jalaa dide mirgi hin qabu wanii kun. Nama akkana goonaa hin godhu boo isin hojjetan. Ana karaa kijibaa irraa deebi'e karaa mujrimummaa irraa deebi'e isin mujrima. Mujrimoota hunda eenyu isin hojii deemaa'u. An karaa isin deemtan kanarraa deebi'ee isin jira isin hojii deemu karaa kanaan. Dhageesse? Feetee naas jaamii feetee naas arrabsi karaa kijibaa irra deemuu dandeessu karaa dhugaa qofaan deemaa karaa dhugaa qofaan qabadha jeetin jiraan. Duuba siif caccabaan gartee deengate caccabe kun kaadii dangartee baarchee cabse kun. Ati si daakuuf ta'a namni qaama qabullee irraa baatuu ati wayii hifuu qaama qabdaa miti. Akka horiittuu gartee misiggir nyaattee jirta. Duraan midduudha. Ati yoo amaliyaa takka hoo jechuun garaa si baqeessanii waan gartee si gabbisuu dhabe waan si furdisuu dhabe kana gartee waan san yoo si keessaa fuudhan malee eessaan gabbattameeti. Takkaa kiniina loonii liqimsa qabo akka wayyooti yoo wayyaa ofeeti. Nuti uumaan teenya jechuun qaama qabaachuun keenya uumaa teenya bara. Siis ta'ee Abrahaamis ta'ee isin bara kuttanii fi uwwiif keessatti huccuu keessatti kuttanii. Yaa goggoituu akka walii. Waliinuu gartee mishigir liqimsataniin dhukkooytu hunda nama dhugaa isinitti hundhawame. As baaka akkas taanan balloon nama ofirraa isin dhorku dhugaa isin bira taatis dhugaa isinitti hima balloon. Isin irraa isichi hin qabu. Abbaa fedha irraa wajjin qabu. Mujirummaan yaanaan jettan tana deemaa ofirraa dhorkaa akkas taanaan balloo yoo isin jala dhaabbate mirga hin qabu. Yoo isin jala dhaabbate mirga hin qabu balloon. Balloon karaa badii karaa isin jala irraa yoo dhaabbate mirga hin qabu. An mirga hin qaba. Dhaqaa ofirraa dhorkaa. Kunis deengate caccabe. Atis miilaa sukkoomtee taa'u teessa. Si wajjin deemu waa akkam ta'e si wajjin deemu. Si wajjin dhaqu. Karaa badii si wajjin sossoo'u. Waamuma feetu sun fitiyaa.